Garee hoflaa kam jirtu? Nagaa qabdanii? Salaam naachuu gabadmaa? Assalaamu alaikum, how are you? Afaan ganumaan beekaa yoo feetan naariyuum. Amma oduu lama lamaaniin oofa. Takka addan kutu hunda ittiin fufa. Asuman neegaa xiqqoo rafeen dhufa. Oduu itti fufuuf guyyaa lamaafam. Kaartoonni gurguddaan akka addunyaatti kaartoona sijaaraa ta'uudhaan beekamti. Ajaa'ib miidiyaan akka biyyaatitti yuutuuba kootillee waan sangattu qoyti ammaaf tanaan dhufe tuunis kara jirtim. Sabiskiraayib godhii ja'imoo beeshaashaa. Silkii teetanarraas haqadhu qoshaasham. Daawwachuu yoo feete viidiyoon too dhibbaa. Waan inni muudeemu anaa quba qaba. Namni koflaa oolu ani yoom na dhiba. Ilkaansaa baay'ina anaa quba qabam. Amma yeroon geesse xiqqooni boqonnaa. Bishaanis waan qabnu waluma unannaa. Hamugee jiraatus isan irraan banam. Amma na dhageessa oduun bal'inaatis waa xiqqomaa hafe. Oduun bal'inaatis waa xiqqomaa hafe. Jimaaniin kama'us kiiloo lamaa hafe. Jimaa sanuu dhiise eega tiktook dhufe. Osoon silaalee kofluu hojiin harka kufeem. Abooti ajaa'ib! Saboo dhiyoo tana ganda kana keessaas hin jirtu. Onlaayina kanarraas hin jirtu. Ajaa'ib miidiyaa jeetiin yuutuuba seeneetti barreessa. Kanuma duraanii malee hin jiru. Tiktook seeneetti barreessa. Kanuma duraanii malee hin jiru. Eessa baddee saboo? Aboo ani dhiyoo tana biyyarraan deddeemu jira. Waa'een jimaa keenyaatu na dhibdeetuma. Dhiiroo maal ta'e jimaan keenya kun biitii ollaa keenyaatu noo maaliif bitachuu dhabde? Jeetiin akkana deddeemu jira. Nin dhiise onlaayinaa isa akkasittiin Sumaalee dhaqee Jibuutii, Keeniyaa fi kana hundaa'uu dhaqee gaggaafadhee dhufe. Aboo baasuma qabdammoo sa maal himtasa? Anuu iktaar tokko dhaabeetiin meeree naa lalisee inni bitamuu dinnaan haramee buqqise. Keetiin barbaadee mataa isaa baqeessa haqamaatii dhiise. Galatoomi. Hay bargaan hin dhiifne qamaatii. Ajaa'ib dhiifta jaanius kan kijibinii. Maa kijibdaami? Uleen sirraayis waan dhaabbattu. Lakkii boobar ammatti deebi'e. Qamaatii dhiiseetiin azuuriin na fuutee. Zarqalleeyniin dhufee funyaaniin na maratee. Isfaaltiin manaamaan afaan keessa na baate. Makiinaan nacceenaan achi boodaan kee jimaa kiyya kute. Mee biyya gaafatte sanirraa Somaalee fi Jabuutii fi Keeniyaan dhaqee gaggaafadhe maaliif jimaa dhiiftan jeetiin gaafadheette. Somaaleen maal siin jette mee waa'ee jimaa keenya kana? Soomaaliin akkana naan jette nuti hin qamaanu. Raabsiidha barbaannaa bitachuu hin feenu. Dinnichaa fi raafuudhaa wanni nuti nyaannu jimaan nu mirkaansaa nuti waan barbaannuu naan jaan. Boommoo gudii rabbiiti. Wayi ollaan kun numa dhibeemmoo. Keeniyaanoo maal jetti? Isiin oomee maal dubbatti? Isiin akki jette ani jimaan bituu. Yoon jimaa barbaade ifumaa dhaabbatuu. Isaanillee fedhiin isaanii midhaan faa bitatu. Ifaa fi bishaan faa nurraa gannaqatu. Samaali maal akkam barbaadan dhiiroo ollaan kun? Jibuutiin maal jetti boo? Isii yoo gaafatte jimaa keenya kana sadakkaa qamaate osooniif qamaate silaa waan calliftu osoo mi'eeffatte. Haa tunifaan ta'a ajaa'ibaatiyu achuma dhaabi waa'ee sii tanaafa. Hii akkam jetti? Re'een nyaachifadhaaf garaabaa gaafatte. Garaabaan fi addaa qabdanii hiinaan jette. Wallee jimaa kana hundaa irraanfate. Ish abashoo walgeessa hundi kam godhattiin je. Wayi bakka geemma. Bakka amma booda wanni nuti goonu warshaa isa cuunfu itti haa bitannu. Cimmaaqa jijjiirree laastikaan haashaynu. Gubbaan dabarsinee Awurooppaa haaneynu. Kana amma booda murtiin nuti qabnu. Khalaas. Aboo ajaa'ibarra maal taate ejjisi diimatte. Ni aarte moo warra namaanii wal lolte. Jimaanis rakishee humnaa ol qamaate. Duraanuu halkan ni kakatta. Arra ni mirqaante. Wadaa jarraan bule boo ijji tanaaf na diimatti. Tanaan na mirqaansa. Mirqaanaan hidhii tana hundaan na xirrisaa bar.
duuba maal dalaguu deemtamma waan mirkaana kanatti baatu. Waa takka dalaguun deemummaan tana dalagaa waan garree taayetumaan xiqqoo ifiin haasa'ee rabbitti haasaa malee. Aboo beekimmoo mirkaannee taa'uumii takkaa dalagachuu diinagdee guddisuuf tooftaa jijjiirrachuu hasibboonuu fadhee irraan tarkaanfachuu riskii rabbii hedduu wanni galii galchuu. Dhiisi dhiifadhu tana na jajina duraanuu isan beeyna jimaa babbareedaa namaaf hin raabsitan farshoo fi araqee namaani kadhattan magaalaa bareedaa naman geessitanii nyaata babbareedaa ifumaaf nyaattanii gaarii ifin godhin akkatti. Aboo meera gayi isa warra jimaa qamoo kanaatu bara akka tokko wanni kana isan goonuufi haasawa haasoytan namarraan calliftan silkii yoo dawwaltan namarraan cufattan isinii dawwalan nama jalaan kaaftan ganama haraara halkan ni mirkaantan ganama ni loltan halkan mataa martan hojii takkan qabdan biyyammoo kuffiftan. Usgaa udaan kee gadi yaasini isanii waaqoo qoodha isanuu guyyaafaa wakiila naannoytan miilayyoo dadhabdan makiina afeertan akka daa'imaatti galgalumaan raftan afaan ishoo akkattan hedduudha ajooyta. Bakti darsa qamaatii barbaada olii gadi xaaruu baay'ee mirkaantanii halkaniif abaaruu hoggaa mirkaanni ija isan keeysa haru namuma qophaa'ee utaalee bararu. Guyyaa aduu keeysa deemtan karaa gubbaa osoo dubbii gootuu yaa'iin nama gubbaa nama hojii hin qabne antanaafin jibba hojii qabaachuutu caala kuma dhibba daddeemaa ooluutu hamtuurra si dhaaba hojii taka qabaadhu itti fayyadame gurba ish. Aboo ati warra eeysaati eeysaa asiin deemta. Ani karaan deemaa warra asiitii miti akkana gadi karaa laga waayyuu kana olin seenuu barbaade bishaan nin dhuguu fi nin dheebodhe. Warra baadiyyaati ati silaa? Warra baadiyyaati. Hayi baadiyyaa isaa dhufte fooq ilaaluu deemta ispaaltii irra ba'uu sodaattee dhaabbatta gibbii ol seenuudhaaf kophee birraa baafta ishee ifeegiga maallaqa hatamta. Ish laalu hojii warra magaalaa kana yaa bada qorroffe maaliif xarrajjatta baadiyyaa kaateen magaaloytee beeyta sumaa iyyaaloomee deebi'ee nu hata baadiyyaa warqiidha deemaa fi ashiita. Hayi waynuma jettee magaalaan bareeddu fooqiidhaan faayamte lafti sii shaklaadha sami'uu fakkaatte immaa ciifaniida waan barbaadde nyaatte filmii ilaalaa oolta tiifiidhaas banatte eeysaan baadiyyaa teessan himmee walit dhiyaatte. Wayi dhugaa keetee dilli naa lakkoyte bar baadiyyaa dhufa magaalaan qushaasha dikee faayilaandii fa'a tortorri sii keeysa ajaan nama oofa baadiyyaan qulqullu magariisaa hafa. Aba'us kaabuuki maraata fakkaatta waan bareedduu hunda magaalaa bitattaa maaliif xarrajjatta? Ishiishe dirqi faranji baadiyya guddattee burtukaana nyaachaa irraa nyaattee quuftee yaa handaqa garaacha magaalaa eebgoota barandaa jiraacha mataa kanaan dhehee si gubbaa foqqolcha. Yaa bada gabare mee iflaal miila kee baqaqaa shiringiidhaa seenaa sibiila fakkaata harki kee jabina kunulee qabatee magaalaa nuu seenaa baajaajirra keenyee qeersaat deebifna. Bookkanan godhatinka tanamaa bareedduu fooqii satee seete waardiyaa huntaatu baadiyyaa tuffatte gaafa hudduu qullaa deemtu irraanfattee karee tiisuudhaaf qarree gubbaa kufte siin beekaa bar. Hilleedha gurgurtee fuul magaalaa nyaatta xaafiifaas fiddee ruuza fuutee galta dhadhaasni gurgurtaa bitachuudhaaf zeeta way sumaan shawwade namummaaf dubbatta yaa baadiyyaa. Mee iflaalime osoo mataa martuu sirrattee funyoo guyyaa wallaaltee jimmataa fi sanyoo onneen si duute aariin qabdu waanyoo laal akka jirtu.
qarreedheertuu sanii fooqii si fakkaate baay'ee takkaa gartee harreen deemuu barte maaliif tarrak jetta qoonqoon godda'amte laaqana kan nyaanne faxaratti guutte godda'ama qoonqoo huuti si keessaa baate achuma dhaabbugaa darsa achi biraas hin deemini maal as sossoo'uu feete har'a magaaloomte ispaaltii irra teeysee maakiisha lallaaltee naaf deemuu feete way koboote ajaa fincaanii balleeyse akka tarra hin jettu osoon si qabalee ijatee si beeyse maal jette mee baadiyyaa dhamaatu maal jette dhamaa asiin beeka waan ati taate ispaaltii yoo garte bishaanii naan jetta xiyyaara yoo garte salaam salaam jetta makiinaa agartu dheeba fiiguu kutta afaan namaan beeytu qubaanii garsiifta hoggaa waa bitattu cinqi nama goota yaa durriyyee balaa atuu gaala gartu leenca jettee fiidaa qeeransa yoo garte basho jettee qabda baalaan addan beeytu garbuu cita seeta akka nama hayyuun muudii naqabatta baadiyyaa warqiidha seenaatu dubbata qorannaa saayinsii ammaas tanayyoota jinni baadiyyaa hin dhufe jettee muudii naqabachuu feeta harka yoo barbaadde torba garagalee mudhii teesse kuta dhugumatti moo dhuga sirriyatte baadiyyaa warqiidha dhuga torba garan galin